Buusiyyeen Abrahaam gara mana Ruutaa deemuu hin qabu. Kana booda ishiin ammas irratti hojjetti yoo jettu sodaa fi yaaddoo keessa galtee jirti. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Lammiif yuutiib sabskiraayib laayik gochuun koomentiin Lammiif akka ta'u jajjabeessaa isiniin jedha. Egaa buraan guyyaatti har'aa kana buusiyyee obboleettiin Abrahaam namni kallattiilee baay'eedhaan dadhabaa turte Ruutaa faana kan turte har'a garuu yaadni hundumtuu galee fi naaf bilbilteetoo jirti keessaan baay'ee dadhabde jedha. Innis immoo baay'ee gammanneetu jirra. Abrahaam mana hidhaa keessaa ba'uu isaatti wanti baay'een nurratti ta'eera. Nutis wantoota baay'ee sirreessuudhaaf shoorri nuti hin taphanne hin jiru jedha. Egaa dhugaa dubbachuudhaa fi buusiyyeen kaleessaa waan hin dagatamneef hin shaaramne si faanan jira. Ati dubartiidha. Miidhamuu hin qabdu haadha daa'imaatti garaatti baatteetti. Isa kanaaf iyyuu osoo hin taane yookiin haadha manaa obboleessa kootii taateef osoo hin taane dubartiin tokko miidhamuu hin qabdu jechuun dhaadachaa akka turte ni yaadatama. Amma garuu baay'ee lapheen ishee akka cabee fi akka baay'ee tokkodhaanii walitti qabaman ni yaaddattu. Guyyicha kaleessaallee eenyu akka ishiitti natti dubbate hin beeku. Obboleessi koo Deefis akkasuma Abrahaamis ol jedhe na ilaalee hin beeku. Sin akka barbaaddan ta'a na argachuu hin dandeessan jechuun dubbatte. Har'as immoo egaa buraadhaanii waamtee itti haasa'uu feeteetti. Innis immoo yeroo ishiin dhuftutti egaa baga gammadde dursa jennaan ameen baga walumaan gammanne jechuudhaanii ani kanin jedhu Abrahaam maalii fi Ruutaa wajjinidhaan haasa'ee mucaa barbaadde ishiin mucaa maatti kennee biraa hin bahiini inniyyuu anaan baay'ee na haarsa jechuun dubbattee jirti. Egaa ani isaan faanaan ture garuu gara mana sanaa deemuu hin barbaanne jetti. Lafa dhiira ta'uun isaan malutti dhiira ta'uu qaba. Jabaatee dhaabbachuu qaba jechuudhaan dubbatteetti. Obboleessi ishii egaa yeroo wanti baay'een irra ta'u hin barbaanne irratti qoosuu ashooffiidhaan hinaaffaan irratti ka'uun qullaa waraabuudhaan wanti baay'een akka ta'e beekamaadha. Innis immoo mana murtii keessatti akkana na godhanii akkas na godhanii ani garuu nan dhiise jechuudhaan dubbii salphisee mana murtii keessaa yookiin immoo poolis xaabiyaadhaa akka ba'e ni beekama jedha. Egaa buraanii kana gidduutti nutis kan jechaa turree fi kan dubbachaa namoonni baay'een turan kanadha. Innis sababa mucaatiin gara manaa deemuu hin qabu. Tasgabbaa'uuf taragaagga'uu qaba. Innis waca kana barbaadeetu akkana godhata. Dubartiin kun haa tasgabbooftu. Suuta haa jettu mucaan ishuma faana haa turu. Maal mucaadha. Kaleessa ji'a sagaleeyyuu gaafa mucaan garaa keessa jiru obsaa ture. Yomaayyuu maalummaa isaa hin beeku. Har'a gara lafaa dhufnaan mucaa koo maaliif jedha jennee akkuma nuti dubbanne buusiyyeen illee mucaa koo jedha. Eeyyee hin beennaa akka rakkoo yookiin immoo miidhamni karaa mucaa isaatii ta'ee haa ta'u malee osoo inni biyya biraayyuu deemerayyuu ta'ee waggoota meeqayyuu osoo ta'eera ta'ee mucaan boru abbaa koo jedhee dhufuun isaa waan hin oolledha. Anammayyuu ta'eera taanaan inni gara mana sanaa akka deemu hin fedhus hin barbaadus. Wanti isaan taasisaa jiran hadda dhaadaanii fi meeriin jechuudhaan dubbatteetu jirti. Ruutaan isa kaleessa gochaa turte har'a gochuu dhiisti jechuun sobadha jechuudhaan dubbatte. Anallee akkasuma sammuu koo keessa ni naannaa. Ammallee waanuma hojjetanii waanuma taasisan wayii natti fakkaata. Kana garuu yeroo lammataaf Ruutaan hojjannaan ofii mataa isheetiif miidhamti. Abrahaamis egaa kaleessa dubbateetu ture. Namni mana kana keessatti in argama taanaan na ashoofu taanaan ani dhufee mucaa koo ilaaluudhaaf hawwii hin qabaadhu jedhee mucaa erga dhiisee bahee
dhiisee baheera. Darbee dhaqee yoo ilaale baay'ee gaariidha. Wal kabajuunis wal immoo hawwuu yookiin immoo wal keessummeessuu iddoo waliif qabaachuunis immoo inni qabaata. Namni yerootti mana nama hin barbaanne tokko itti deddeebi'u hin barbaadu. Ruutaa hin jeeqa jedhanii. Haa ta'u malee egaa nuti waliin jiraachuu isaanii osoo hin taane nagaan akka jiraatan kan barbaannu, mucaa isaanis seeraan akka guddifatanidha. Garuu ishee faana maaliyyuu yoo ta'e akka walitti dhufeenya taasifatan hin fedhan jechuudhaan hin eeyyamu jechuun dhaadatti. Maaltu hanga kanaatti akka dhaadattuu fi akka isheen gubattu yookiin aartu ishee taasise Busiyyee jechoota yookiin immoo osoo isheen ani kana hin raawwadhu jettee ergitaniittu yeroo qullaa sana isuma itti qabamte baay'ee tokko. Maaliif jennaan Ruutaan akkas gochuuf irratti hojjechuuf jedhanii gaafa itti dhaadatan Abeelii fi Buruuk lakkiin gaabbitaa jennaan abadan jettee. Isa kanaaf kana hin godhu hin jenne ati maaliif kana raawwatte na duuba deebitee maaf na sobdee maaf na leeyyeessite jechuudhaan Ruutaan illee lakki anis hin sobne jechuun argitaniitu akkatti afaan keessa ishiin qabatte. Kanarraa kan ka'e Ruutaatti baay'ee tokkodhaan qabamteetu jirti. Ruutaan iyyuu hangi Busiyyeen itti qabamte waan itti qabamte hin fakkaatu. Egaa namni gaafa sin sobu yookiin immoo kana hin godhu jedhee deebi'ee nama jala garagalee waan hin taane raawwatu dhugaadha baay'ee tokkoon nama miidha. Haa ta'uyyuu malee Abiraam baay'ee miidhameera jechuudhaan Buruukaan dubbateera. Namoonnis hin daddarbatanii akka barbaadanis taasisanii yeroo lammataatiif mana hidhaa galee inni waan hidhamee baheyyuu hin fakkaatu jennaan isatu kana qabaa of hin qoxxobu ofiif hin yaadu. Yoo jireenya isaa jiraachuu barbaadeera ta'ee tasgabbaa'ee jiraachuu qaba. Ittima gorsaa gara qalbiif yaada isaatiitti akka inni deebi'u jechuun obboleessa isheedhaaf dhaamsa dhaamteetu jirti jechuudha. Karaa cabe hayaasu jechuun dubbii ishii fi haasawa ishii osoo addeen kutiin ittuma fufteetu jirti jechuudha. Warri haaraan egaayii haaranii anaaf homaa miti jechuun kan kaleessa dubbattirrayyuu har'ayyuu deebiftee dubbatteetti. Akkuma jette kaleessa ani dubartii laaftuu yookiin immoo dubartii jecha namaatidhaa fi duubatti deebitu miti eenyu akkan ta'e of beekaa ani jabduu fi cimtuudha jechuudhaan haasoftee turte. Isa kanaaf har'allee haasoftee jirti. Rakkoon hin jiraatu atis wajjiniin ta'ii gorsi jabeessennaan ani keessaan nan gorsa waan baay'ee nan jedhaanii yeroo nanitti gorsee tole naan jedha achi bahee garuu kan biraa ta'a. Atiif Abeel waan wajjiniin jirtaniif jabeessaatii gorsaa jechuun itti dhaamtee argadhuuti yeroodhaa yerootti deddeebi'iitii gorsi jechuudhaan Buraan illee dubbateetu jira jechuudha. Waan baay'eesaa haasawwanii taasisaniiru jechuudha. Egaa amma kiwi jechuun amma dubbiin hin jabaatte dubbiin hin ciccimte jechuudha. Qoosaa keessaa egaa mucaa hin deebisnaa jechaan isaan turanii bagayyuu gara seeraa deeme. Maaliif jennaan xiqqoo ishee tasgabbaa'u xiqqoo ishee hara galfatu waanta ta'eef deemuun isaanii baay'ee nu gammachiiseera. Hordoftoota baay'ee nu gammachiiseera. In tasgabbaa miidiyaan qisqisseedha baqa hafuuraan hojjetama. Hafuuraan iyyiin jiru kana booda.